Maarresa kana hiikasini ifasini godhuuf immoo ijoolleen ortodoksiitu jiraatanii gaariidha kanan isiniin jedhee fi kanaafidha. Okay. Ati abbaa Abu Wald Manfas Qudus Andi Ahadu Amlaka jedhu sanitti hin amantu? Waaqayyo tokko sasin jechaartan kanatti fidalaanni. Jechuun yeroo tokko jechi Sillaasee jedhu kuni maal seeta? Jechi Sillaasee jedhu sadan tokkummaa jechi jedhu kuni jecha afaan Gi'iifi Seelaas jedhu irraa kan inni dhufedha. Barsiisa kiristaanummaati. Jedhu irraa kan dhufe hiikni isaa sadi gochuu jechuudha. Sadi gochuu jechuudha. Jecha Ingiliffaa Trinity jedhu jecha afaan Laatinii ammoo Trinatas jedhu irraa kan inni dhufedha. Jecha kuni jechuudha. Walumaa galatti kiristaanonni kan isaan jedhaniiti amananii Waaqayyo maalummaadhaan tokko qaamaan sadi jedhaniiti ni amanan. Ati dubbii kanatti ni amantaa? Itti amanu. Okay, ni amantu. Okay, galatoomi. Warra Ortodoksii biratti Sillaaseen haala kanaan jira jechuudha laata. Isa kanaaf jara barbaade iyyuudha dhiifama garuu. Okay, rakkoo tokko hin qabu yoo dhufanii seef kennanii haala kanaan jira. Garuu osoo kiristaanummaan hin dhufin dura namoonni wanta kanatti amanaatiin hin turan. Fakkeenyaaf tokkoon sitti agarsiisa. Namni yeroo jalqabaatiif jecha Sillaasee kana fayyadame nama kana kinoo. Nama kanatti iyyuu fayyadame malee barsiisa Baayibilii yookaan raajotaa keessa hin jiru. Fakkeenya tokkoon yoo siif kaasu jechaadha. Hindiin haala kanaan itti amanaatiin hin turte. Haala kanaan itti amanaatiin turte osoo kiristaanummaan hin dhufin jechaadha. Maddi wanta kanaadhaayi, maddi Sillaasee kanaadhaayi asirraa dhufe malee wanta ammootu raajotaan wal qabatu miti jechuudha. Ati amma ammootu erga wannotti hin amanin, erga Sillaaseetti hin amanin jechaadhaayi gaafii takkaan si gaafadha. Abbaa ilma Hafuura Qulqulluu sadan tokko waaqummaadhaan tokko jettee hin amantuu migadoo teenya. Hin amantaa? Eeyyee. Abbaa ilma Hafuura Qulqulluu sadan waaqa tokkooti jettee amanta. Kanaafuu ati Sillaasee jettee ni amantaa jechuudha. Suuraa kanatti hin amantuu malee. Lakki ilaa amma isinii Sillaasee sana amantaa Pirootestaantii Sillaasee kana bakka buusaa jirtu. Sillaaseen amantaa Pirootestaantiin Sillaasee kana bakka bu'u. Amantaa Sillaasee kanas bakka bu'u. Pirootestaantii kan bakka bu'u ijoollee Taawidoodha. Ituu isaanii naaf iddanii gara bareedaadha ture laa deebii kana argachuudhaaf. Isaanis akkaataatti amananii akkaataatti akkas jedhanii seenaan lafa kaa'u jira Taawidoo keessa. Rakkoo tokko hin qabu. Ati piikcharii kanatti yookaan si'ilii kanatti hin amantu malee abbaa ilma Hafuura Qulqulluu sadan waaqa kan jedhamutti ni amantaa jechuudha. Eeyyee. Okay, shi galatoon. Okay, waaqa abbaa ilma Hafuura Qulqulluu sadan waaqa tokko jedheetiniin Iyyasuus Kiristoos barsiisee jira dubbii kana. Iyyasuus Kiristoos dubbii kana barsiisee. Yaa. Yesuus Kiristoos kuni ilma isaan bakka buufatanii siilii sana lafa kaawwatanidha. Yesuus Kiristoos jechuudha. Akka ati amantutti Ortodoksii dhiisnee bara. Ortodoksii dhiisneetiin hin jirra. Akka ati amantutti akka amantaa Isammoo akkamidha beektue? Ishinaa dhaggeeffadhaa. Tokkummaa kanarratti dhalaa. An keessanii wajjinis wanta tokko nu godhu kan jaraa wajjinis wanta tokko nu godhu isinitti muufidha kana. Kan Sillaasee kana waa'ee kanaatti sin naqee kanii Sillaasee kanas kan fudhatee isa waaqa tokko kanas kan fudhatee ittiin tajaajila kana barsiisee waldaa Pirootestaantii. Deebii keessan kana isinii deebisuufini kana sadan qabadhe isinii dhufe. Sagaleen kee hin dhagahamaan turre. Gaaffii tokko si haa gaafadhu. Na gaafadhaa. Eshi galatoom. Gaaffii takka yoo si gaafadhe waaqa abbaa ilma Hafuura Qulqulluu sadan waaqa tokko kan jedhu macaafa keessa ni jira. Waaqa abbaa, waaqa ilmaa, waaqa Hafuura Qulqulluu kan jedhu kuni waaqni Hafuura Qulqulluu waaqa kan biraa qabaachuusaa kan ibsu ta'a. Waaqni ilmaa waaqa kan biraa qabaachuusaa kan ibsu ta'a.
Waaqni abbaas immoo abbaan sunis immoo waaqa kan biraa kan ibsu ta'eetu namatti hubatama saayikoo keessatti. Jechuun amma jira moo hin jiru waaqa abbaa ilmaa furu qulqulluu sadan waaqa tokko kan jedhu kun jira moo hin jiru? Akka kan keenyaatti jira garuu ilaa wanta akkasiin amantanittuu iddoo goggoradhaa pheenxeen sobduudha ortodoksiin sobaadhaa musliimni sobaadha kan jedhuuf hin deebisaa raaman. Isin waaqa tokkichatti amantumni eeyyee waaqni tokkuma jira lafa kanarra. Biyyoota garaagaraa keessaa biyyoonni garaagaraas waaquma tokko qabu turan namni lafa kanarra jiraatu. Ani eenyudha kan jettaniif immoo jechuudha. Isin namni ilmi dhiiraa tokko Addaamiin bakka bu'e. Ilmi dubartii tokko immoo Hewaaniin bakka buutee jirti jechuudha. Addunyaa kanarra namni sadiin jiru nama lamatu jira waan ta'eef. Namni kun immoo dhiiraaf dubartii jedhee bakka lamatti qoodama. Namni kan biraan utuu uumameera ta'e waaqni ilmaa waaqni hafuura qulqulluu kun jiraachuu danda'a. Jira jedhameetu itti amanama. Garuu waaqa ilmaa waaqa hafuura qulqulluu maaliif fudhattanii isa jedhu kana isinii deebisuuf dhalaan. Fudhatuun duratti jira macaafa keessa jira jalqaba. Raajonni waaqa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu sadan tokko jedhanii barsiisanii jiranii raajonni yookaan Yesuus Kiristoos barsiisee jira. Yesuus Kiristoos barsiiseera namaaf hin galu malee. Ragaa nuuf kenne waan namaaf hin galle maaf barsiisare? Maalis immoo akka namaaf galutti sin dhalanne kaa dhalachuu dhumti isaayyuu akka ajaa'ibaatti akka dinqiitti dhadhaan quraanumti keessaniyyuu jechuudha. Jechuun quraana keessa wanti namaaf hin galle hin jiru hundumni isaatiyyuu namaaf galaa jechuudha. Dhaloonni isaas nu galee jira. Ishimee namaaf isiniif galee jechuudha. Akkaataan dhufaatii isaas nuuf galeetiin hin jira. Amma barsiisa keessatti iddoo Yesuus Kiristoos waa'ee Sillaaseetti dubbate ragaa nuuf kenname. Waa'ee sadan waaqa abbaa ilmaa qulqulluu sadan jedhu kan ibsu kana mee ragaa nuuf kenne. Jira dhaabbanni asuma. Yookaan kun ammoo wanta waa'ee kan nuuf hima jechuudha. Baayibilee keessatti hundaa'e. Abbaleeyyan taaftaa koppeeleen kee godha. Mo'itti irra jirtaa gada yoo akka tasaa dubbataa jiraatti. Ayyo. Morminu bara yoo jiraate morminu. Yoo hin jirre ammoo. Waaqayyooti sagalee. Ishimee namni quraana qulqulluudhaan mormee argame kun seexana moo seexana bakka bu'a moo seexana bakka bu'u? Lakki namni quraanaan morme hin jiru. Hin jiru jedhinaa sinaanaaf naan galle. Jira mani kunoo jira naaf iyyuu naan galle. Maaliif siif hin galee waa'ee quraana? Ani wanta tokko carraa dhibban siif kan na laali gado. 100% siif kan na laali. Waanuma feeti islaamummaa irraa gaafachuu ni dandeessa. Jalqaba irraa hanga xumuratti. Islaamummaan amantaa nabiyyoota hundaati. Amantaa nabi Muhammad fidee miti beeka. Kan Iyyesuusi, kan Muuseeti, kan Abrahaam, kan Isaaq, kan Salamoon, kan Heewan fa'aati, kan Maryam fa'aati. Raajonni hundinuu muslima jennee waan amannuuf jechuudha. Wanti takka gaafii irraa yoo qabatu taate islaamummaa gaafachuu dandeessa. Yoo beeke si deebisa. Yoo hin beekin nama naa olitu jira. Si galee? Wantuma gaafii tokko sitti ta'e gaafachuu dandeessa jechuudha. Hin jiru jedhinaa isa jedhuudha. Hin jiru ettu taanaan yaanaaf naan galle dhaqqaa. Isa kana erga kan keessan isin waaqayyoo tokko jettu ta'e ani dhaqee waaqeffataa waaqeffata malee dhugaa kana gadhiise gara keessan hin dhufu. Nama walitti sassaabbachaa jirtu malee isin mootummaa waaqayyoo lallabaa jirtani. Wallaahi. Magaaleen kakadiin dhugumadha. Wanta tokko sitti himan dhageeffan. Rabbitti amantee fi rabbii kafartes wanti rabbiif dabaltu hin jiru, wanti rabbi irraa hir'istu hin jirtu.
Sigale? Ilaahi gaafa akkas jedhu quraana irra wanta kana faalleessu jira jechuu koo miti. Garuu afurri namni wal mormu jiran ni maal as keessatti